Dura ta'an Paartii Koongirensii Federaalawaa Oromoo Piroofeesar Mararaa Guddinaa fi Ministeerri Muummee duraanii Itiyoophiyaa Obbo Haayilamaariyaam Dassaaleeny tibbana filannoo biyyaalessaa Keeniyaa taajjabuuf gara Naayiroobii dhufaniiru. Piroofeesar Mararaan gara Mombaasaa deemuun filannicha taajjabanii deebi'aniiru. Waayilli koo Eeliyaas Mulugeetaa filannoo Keeniyaa kanarratti maal taajjabdan, kan Itoophiyaa waliin yoo wal biraa qabdanii ilaaltan maal hubattu kan jedhuu fi marii mootummaa federaalaa Itoophiyaa TPLF waliin gochuuf jedhuu fi dhimmoota kaan irratti Piroofeesar Mararaa waliin turtii taasiseera. Waaqaaf lafa irraa fagaata kan biyya keenyaaf kan as jiru. Namni nagaadhaan filatee gala. Namni asiif achi nama dhiibu hin jiru. Warri wattaadaroonni mootummaas cal jedhanii malee qawwee baay'een argitu. Iddoo tokko iddoo tokko saawuu gurraan nageenya malee waa namni wayii paarlaamaa immoo maalii dorgomu wayii waa jeequmsa kaase jedhamu malee kan rakkoo akkasii rakkoon nuti tokko dhageenye ishiin mashiinii iddoo tokkotti ishiin ittiin mallattoo fudhatan. Ishiidha malee rakkoon biraa waa tokko namni nutti himu. 97 malee biyya keenya keessa barfilannaan hin turre. Yeroo Nugusaati qabee filannaa jennaa, yeroo Nugusaas, yeroo Dargiis, yeroo Ihaadegis, amma yeroo Biltsiginnaas filannaadha jedhama malee akka filannaatti yeroo baay'een jiru. Amma isa darbe harki 55 amma harki 60 filannaa keessa hin turre. Paartileeruma biyya bulchutu ofuma isaatii of wajjin dorgome. Galmeen isaas immoo harka 100 keessaa harka 98 harka 99 jechuun filannaa miti. Fudhachuudha malee filannaa miti si galee. Kanarra hunda caala immoo nagaa biyya sanatti fiduu hin dandeenye, rakkoo biyya sanaa, abdii abjuu biyya sanaa fiduu hin dandeenye. Amma barri filannaa booddee garatti deemnaa, maal taanaa, inni lola keessa tures, inni maal keessa tures garatti deemu wallaalee yeroo jirudha. Naa walitti hin dhufu. Mootummaan Federaalaa Itoophiyaa fi tplf marii biyyaaleessaa gaggeessuuf qopheerra akka jiran ni himama. Mee kanarratti yaadni keessan maalidha? Marii calqabuun isaanii bayeessadha. Waliigaltee gochuu yaaluun isaanii bayeessadha. Lola dhaabuu yaaluun isaanii bayeessadha. Garuu wanti lama beekamuutu irra jira jechuudha. Tokko, mootummaa fi isaan lola dhaabuu jechuun, gara mariitti deemuu jechuun rakkoon biyya sanaa hiikamaa miti. Rakkoon bal'aan biyya sanaa Tigraay duwwaa miti jechuudha. Amma dachii bal'aan, sabni bal'aan lola gadhee keessa jiru, olaantummaan seeraa akka hin taanetti manca'ee badee jiru tokko Oromiyaadha. Rakkoo iddoo tokkootiin bichaa miti kan dhufe, wal qabateetu deema. Hoo hiikames wajjin hiikama. Biyyi sun hoo nagaa argattee laga ceetes wajjin ceeti. Hoo dhabdes baduu dandeessi wajjin. Marii biyyaa, waliigaltee biyyaa hunda hammatu. Hamma sanatti jara lachuu wal qabatanii yoo hin deemne, mariin suni eessa eessaan hun ga'u, biyya sanatti nagaan fidu. Karaa sana siyaasni biyya sanaa rakkoon isaa hiikkatee laga ce'a waan jedhu hin qabu jechuu kooti. Jaa kana jara lachuu kanatti yaaduutu irra jira jechuudha. Mootummaan tplf waliin marii taa'uuf haa jedhus malee Oromiyaa keessa michuu kan ta'e yookaan ammoo hojjechuuf kana dura kan ibse Waraanni Bilisummaa Oromoo waliin garuu marii taa'uu hin fedhu mootummaan. Mootummaan isaan waliin marii maaliif taa'uu dide isinitti fakkaata? Oromiyaa jechuun egaa teessoo warra mootummaarra jiranidha. Humni kun filannaa keessa tapha nagaa keessa gallaani guyyaa salaata nurraa fudhatee deemaaf dhaafi biyya biyya gajeeqamu karaa saaqani jechuu kooti malee waan biraa miti. Sodaa. Qabsoon karaa nagaa tapha ofii qaba. Qabsoon karaa qawwee deemu immoo tapha ofii qaba jechuu kooti. Hunda caalaa namni bosonatti kan galu bosonuu ta'uu barbaadee miti. Carraa nagaadhaanii socho'uu danda'antu akka ta'utti hin jirre. Reebamuu jira, hidhamuu jira. Innaa sana namni haa maal ta'e, maafanas taa'ee reebama, maafanas taa'ee ukkaamama, maafanas taa'ee kana ta'a jedheetu bosona gala. Karaa keenyaa garuu dhugaadhaanii qooda keenya bahaarra jirraa jenna. Amma waan siyaasni biyya sanaa, sochiin wanti biyya sana jiru amma nu eeyyametti, amma karaa nuu saaqametti, mootummaan kun sirna dimookiraasii ijaaraa hin jiru, mootummaan kun biyya kana guddisaa hin jiru, mootummaan kun nagaa fidaa hin jiru jennee dubbachaa jirra jechuudha. Innaa immoo mootummaanis immoo tokko tokko naantiin lakki, kophaa keenya miti. Nu ilaala warri jedhan hundu haa galanii. Warri bosona jiranis marii kana keessa haa galanii. Gaaf sana rakkoon biyya kanaa hiikama jenneetu dubbannaa jechuudha. Isaanis achitti dhiifnee ofii keenyaas mootummaa irraa waan tokko tokko arganneetu nagaa fidnaa, rakkoo biyyaa hiikna waan jedhu hin qabnu jechuudha. Marii biyyaalessaa Itoophiyaatti amma ni taasifama jedhamu kanarratti yaadni keessan yookaan ijjannoon keessan maalidha? Ni hirmaattu moo hin hirmaattan? Lakki, nuti hin hirmannu jennee hin beeknu. Garuu Marii biyyaa hamma hin taanetti, tapha qoosaa hamma ta'etti, akkuma filannaa keessaa baanetti, hamma filannaa dhugaa ta'utti achi keessa qooda fudhachuun bu'aan fidu. Nuufis sabaafis biyya sanaafis bu'aan fiduudha. Akka addunyaatti yoo ta'e garee lachuu garee walirraa bilisa kan ta'e qaama bilisa ta'etu walitti fidee kana keessatti qooda fudhachuun barbaachisaa. Mariin kun akka dhugaadhaan hojiirra oolu gochuudhaaf jechuu goota. Akkuma biyya keenyaattu akkuma saba keenyaattu aadaa saba keenyaa amani keessa guddate kan Oromoo amanan beeku kan warra kaan isaan hin beeku jaarsummaa garee lachuutu lakkaawwata. Garee tokko miti jaarsummaa kan lakkaawwate. Jaarsummaa ofumaa lakkaawwattee ofumaa immoo araarsu jechuun garee kee yoo ta'e malee gareen biraa maaliif fudhata? Jarri kun bilisa jedhee maal godhee fudhata? Rakkoon keenya kanadha si galee. Tarbaayiniin lammaffaan hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa annisa elektirikii maddisiisuu eegaluu ministeera muummee Abiy Ahmed beeksisan. Ministeera muummee Abiy Ahmed aangawoota olaanoo mootummaa waliin bakka hidhaa guddichaatti argamuun wayitaa tarbaayinii lammaffaa hojii jalqabsiisanitti seenaa keessa darbuun carraadha, garuu seenaa hojjechuun injifannoodhaas jedhan. Firaa'ol Balaa. Hidhi guddicha Itoophiyaa hojiin ijaarsaa isaa erga eegalee waggoota 10 ol kan lakkoofsise yoo ta'u, ammatti hojiin ijaarsaa garri caalaan dhumataa jiraachuu fi tarbaayiniin tokkoffaan ji'a guraandhala darbe keessa tarbaayiniin lammaffaa ammoo amma humna ibsaa maddisiisuu eegaleera. Sirna eebbaa hojii eegaluu tarbaayinii lammataa har'a gaggeeffame irratti ministeera muummee Abiy Ahmed dabalatee pirezidaanti Sahaalawarq Zawudee fi aangawoonni olaanoo argamaniiru. Tarbaayiniin lammaffaan guyyaa har'aa anniisaa elektirikii maddisiisuu eegalee jedhame kun dandeettii humna ibsaa meegaawaatii 270 maddisiisuu qaba jedhameera. Ministeerri muummee Abiy Ahmed aangoota olaanoo mootummaa waliin bakka hidha guddichaatti argamuun haasaa lammiileen Itoophiyaa ijaarsa hidha kanaa keessatti humnaan beekumsaa fi maallaqaan gumaachuun ijaarsa isaa sadarkaa kanaan gahan hundaaf carraa qofa osoo hin taane injifannoos waan ta'eef baga gammaddanii jedhaniiru. Dabaluunis biyyootiin yaa'a gadii laga Abbayyaa irra jiran hojiin ijaarsa hidha kanaa isaanirra miidhaa geessisuuf yaadame akka hin taane hubachuu qabu jechuun ministeerri muummee Abiy dubbataniiru. ይህ እየፈሰሰ ያለው ውሃ ቢገደብ ባጠረ ጊዜ ውስጥ Bishaan yaa'aa jiru kun yoo hidhame yeroo muraasa keessatti bishaan kuufachuu danda'a. Isaaniif kan malu nuti yeroo dheeraaf bishaan kan kuusnu haala nutiinis isaanis hin miineeni. Waliin guddachuuf fedhii qabnu irraa ka'ee akka ta'e hubatanii biyyoonni kunneen haasaa marii fi waliigalteen bu'aa fiduun akka danda'amu hubatanii hojjechuu qabu. Filannoon kanarra darbe kamuu kan akkanumaan nama dadhabsuu fi hojii nuti jalqabne kan nu hin dhaabsifne ta'uu hubatanii gara nagaa waliigaltee fi waliin guddachuutti akka dhufaniif kanumaan waamicha koo dhiyeessuun fedha. ማቅረብ እፈልጋለሁ። Dhimma hidha haaromsaa guddichaa irratti Masrii, Sudaanii fi Itoophiyaan ammallee walii galtee irra hin ga'in hafuun isaanii ni beekama. Hojii gaggeessaan hidha haaromsa guddichaa Itoophiyaa Injiinar Kifilee Horroo eebba kanarratti akka dubbatanitti hojiin hidha kanaa waggaa 2 keessatti guutummaan guututti xumuramuu malaa jedhaniiru. ሁለት ሙሊቶችን ማከናወን Amma marsaa 2 bishaan guutuun kan danda'ame yoo ta'u, marsaa 3ffaaf hojiin eegalameera. Hojiin ijaarsa hidha kanaa har'atti 83.3% xumurameera. Waggootii 2 yookaan 2.5 dhufan keessatti hidha kana guutummaa guutuutti xumuruun anniisaa elektirikii hanga waatii 515,000 ta'uu maddisiisuun pirojekticha fixuuf karoorfamee hojjetamaa jira. ፕሮጀክቱን ለማጠናቀቅ ታቅዶ እየተሰራ ነው። Dhimma itti baatiilee 14 dura Itiyoo Teelekoomiin tajaajila kan eegale sirni moobaayiliin maallaqa daddabarsuu Teelebir jimaata darbee tajaajiloota haaraa liqii fi qusannoo ifa godhee jira. Tajaajiloonni liqii fi qusannoo kun kutaa hawaasaa 60% ta'u sirna faayinaansii keessa hin seenne bira gahuuf eegalamee jedhan hoggantuun Itiyoo Teelekoom aadde Firiyoot Taammiruu. ብድሩ ለግለሰቦችም እንደዚሁም ደግሞ ለጥቃቅንና አነስተኛ ለንግድ ተቋማት Liqiin kun namoota dhuunfaa fi dhaabbilee daldalaa xixiqqoo akka gargaaruuf yaadamee qophaa'e. Namoota dhuunfaaf liqii kan guyyaa, torbanii fi kan ji'aa hanga birrii 10,000 ta'uu jira. Dhaabbilee daldalaaf ji'atti hanga birrii 100,000 liqeessina. Liqiin lamaan iyyuu wabii yookaan qabsiisa malee kan taasifamudha. Akka wabiitti kan fayyadamamu hariiroo isaan Itiyoo Teelekoomii fi Teelee Birrii waliin qabanii fi fayyadamama tajaajila kunneenii isaan kana dura qaban ilaaluunidha. Fakkeenyaaf namoota dhuunfaaf hanga birrii 10,000 liqeessina yommuu jennu nama hundaaf jechuu miti. Liqii kana kan kenninu namni kun hanga ammaatti tajaajila teeleebirrii hanga fayyadame, yoom tajaajila kana fayyadamuu eegale kan jedhuu fi odeeffannoo biroo ilaallee madaaluunidha. Sana booda namni kun liqeeffatee yeroo deebisu yeroo ittaane hangam akka fayyadamuu danda'u fooyyessaafii deemaa jechuudha. Liqii kana argachuuf kan fayyadaman bilbila isaanii yoo ta'u, maamiltoota teeleekoomii fi teeleebirrii ta'uu qabu. Appilikeeshiniin tajaajila kanaaf ta'u qophaa'ee jira. Akkasumas lakkoofsa gabaabaa 127 bilbiluun tajaajila kana fayyadamuu danda'u.